Ashama jirra jirtu hordoftoota chaanaalii kiyyaa warri taata hundi keessanuu akkam nagaa keessanii nagaa koo isiniin jedha obboloota koo nagaa nagaa naaf taatan bakka jirtanitti nageenya faraarra waaqayyoo isin haa baay'atu isiniin jechuu barbaada. Anaa dhufu isiniin jedha jira. Viidiyoo kana haga dhumaatitti na hordofaa na waliin turaa isiniin jechuu barbaada obboloota koo hundi keessanuu yoo harra wayii dalagnaa isiniin jedha. Fataayyaa hojjanna har'a. Akkuma beektan kun fataayyaadha jechuudha. Fataayyaa wayii hojjechuu barbaanna. Amma miiccamee tolfamee dhufee jira. Guuramee miiccamee dhufee jira. Maxxansi immoo timaatimii nu barbaachisa. Shunkurtii diimaa nu barbaachisa. Shunkurtii diimaa nu barbaachisa. Haga barbaadan itti godhachuu hin dandeessan isin yoo kan kanarra baay'atu ta'e kanarra baay'istanii itti gochuu hin dandeessu. Shunkurtii fi timaatimii jechuudha. Yoo kan xiqqaatu ta'e immoo kanaa gadis godhuu dandeessu akka fedhii keessaniitti jechuudha. Akka fedhii keessaniitti isa booda shunkurtii fi timaatimii murree walitti deebina isin jechuu barbaada obboleewwan koo. Viidiyoo kana immoo haga dhumaatitti daawwadha. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Bakka jirtanitti na hordofaa. Asiin immoo lixi keenya bukeeffannee akkuma akkanatti bukeeffannee jirra. Amma suniin qophaa'utti kun immoo hin bukaa jechuudha. Haga shunkurtii midhaan muramee jedhamutti hin bukaa. Badas bukaa'uu hin barbaachisu. Makakkalanyuma jechuudha. Isa booda yoo inni bukaa'ee jedhemmoo waliin itti deebinaa jechuudha. Na haga dhumaatitti hordofaa. Kinoo amma mummurannee deebinee dhufnee jirra. Shunkurtii murree jirra. Itti nama jechuudha. Itti naqanna. Irraan timaatimii itti naqanna. Qixxaansee kunimmoo kun paaprikaadha. Qimamii gurraacha. Ashaboodha. Zayitiidha. Zayitiin jechuudha. Isa kana itti naqanne. Egaa itti naqanneen booda waliin makanna. Isa booda immoo waliin maal akka goonu waliin hordofnaa isin jedha. Haga dhumaatitti hordofaa. Laayik, sheer gochuun dagatinaa. Ayyee kun fataayin keenya dhumatee jira. Akkanatti irraa bahee jira. Isin hin jedhu obboleewwan koo haga dhumaatitti ilaalaa. Laayik, sheer godhaa isin hin jechuu barbaada. Akkanatti hojjechuu hin dandeessan isin hin jechuu barbaada obboleewwan koo. Olmaa gaarii isiniif haa ta'uu. Baay'ee.